kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatii miidiyaa keenyaa. Kun sagantaa barumsa Ingiliffaa irratti yookiin barnoota Ingiliffaa jechoota yookiin verbiin tun maali jettanii cinqattanii jirtu. Eeyyee yoo kan ta'u taate hin cinqatinaa. Karaa salphaa fi karaa likkitti isinii galuuf fi jechoota kana hiika isaatii fi akkaataa dubbisa isaatiin isiniif qabadhee dhiyaadheera. Kan isin wajjin turu obboleessi keessan Mr. Daminaa Hassanii Aramaa University School of Health Science irraa paartiiwwan dabran keessatti yookiin paartii takkaffaa keessatti jechoota hamma 32 wayii tokko ilaallee turre. Paartii kanaanis hamma Rabbi irraa nu laaffise waliin ilaaluudhaaf isin gargaaruudhaaf saban jaaladhu waan isin jaaladhuuf beekumsaan qaburraa yookiin hangam beekurraa isin gargaaruudhaaf dhufee jira. Haala kanaan akka hordoftan asumaan isin affeera. Tokkoffaa irratti verbiiwwaniin meet yoo kennu taate meet jechuun meetiidha, verbiiwwaniidha. Verbiiwwan meetiidha, miiti een tokko ta'a. Verbii siriin isaatis meetuma ta'a, isuma tokko ta'a. Afaan Oromootiin maal jechuudha? Meet jechuun inni jalqabaa kun wal arguu isiniin jiru. Meet jechuun wal arguu. Meet jechuun verbituun isaa immoo maal taati? Kan ta'a. Meet jechuunis kan jechuudha. Amma fakkeenyaaf gizee wanta takka wal argan kana gizee yaansan ta'a. Isa lammaffaa irratti yoo gabbuute pay verbi 1, paid verbi 2, paid verbi 3dha. Kana jechuun pay jechuun kaffaluu jechuudha. Amma fakkeenyaaf verbi 1 kaffaluu jechuudha. Paid jechuun verbi 2 isaa paid kaffaleera jechuudha. Kaffaleera maal jechuun waan dabre gaa. Paastii waan agarsiisu verbi 2 fi verbi 3 yeroo baay'ee paastii agarsiisan. V3 jechuun karaa biraatiin paid verbi 3nis paid wanni dabre maal agarsiisa? Kaffalameera yookiin kafaleera jechuuti. Sanii eegnisaa put injijjiiramu jechuun akkuma katiisan injijjiiramu. Put jechuun ka'uu jechuudha. Ka'uudha. Hundinuu tokkuma ka'uu jechuudha karaa biraatiin. Read injijjiiramu kunis akkuma katiiti. Read jechuun maal jechuudha? Dubbisuu jechuudha. Matsaafa dubbisuu. Akkasii yoo asitti as dabarre immoo jecha kanatti ride, road, ridden verbi siriin isaa riddenidha. Verbi 1 ride, verbi 2 road, verbi 3 ridden. Ride jechuun maali? Oofuu yookiin gulufsiisuu isiniin haa jedhu. Ride jechuun oofuudha. Amma fakkeenyaaf fardafaa gizee gulufsiiste ride jettaanii fiiguu jechuudha. Akka waan oofuuti. Road jechuun maali? Road jechuun karaa jechuudha. Akka waan karaa jechuuti yookiin yaabbachuu akka jechuuti. Ridden jechuun immoo yaabbachuu jechuudha. Amma verbituun isa kana roodiidhaame yaabbate paastii agarsiisaa mire waan dabre. Yoom yaabbate? Reefu waan dabre akkasi. Run kana yoo gad dabarre run uudhoo qaba verbi 1. Verbituun ranii maali? Aa fide laa run. Verbi siriin isaa roon run ta'e jechuudha. Run jechuun hiikni isaa fiiguu jechuudha. Verbi 2 irratti immoo roon gizee jedhe fiige akka waan dabreetti agarsiisa. Run jechuun immoo fiiguudha. Akkasii qabatta. Save your mind please. Waan qallaaliidha. Say, said, said. Verbi 1dha say jechuun. Say yeroo ittuma jechuudha say jechuun. Jechuu jechuudha. Amma fakkeenyaaf akkanan jee. Amma Mr. Daminaa say that yoo Daminii akkana jee jechuu jechuudha karaa biraatiin. Said verbi 2dha. Verbi 3nis saididha. Jedhe akka jechuuti. Said jechuun ni jedhe paastii agarsiisa.
Kanatti yoo dabarre see, saw, seen verbi siriin isaa siinii. See verbi waanii saw aa godhe laal saw godhe verbi tuu seen verbi siriidha. See jechuun maali? Ilaaluu jechuudha. Waan takka ilaaluu. Saw jechuun immoo arge akka jechuuti. Achittiin arge. I saw yesterday kaleessan arge yoo jette immoo arguudha. See jechuun ilaaluudha. Ilaalga akkana waan nama shawwata qalbeeffadhu. Seen yeroo inni garuu argaman argame wanni badee takka amma fakkeenyaaf I seen my key yoo jette yoo qulfiin si jalaa badde qulfii kiyya argadhe jechuudha. Waan argadheeti siiniinga akkasii qabatta. Send verbi waaniidha laal sending. Sent yoo ta'e immoo verbi tuudha. Sent yoo ta'es verbi siriidha. Akkasiidha. Send jechuun maali? Erguu jechuun isa akka waan erguu jechuuti bar erguu. Garuu verbi tuun sendiidha maali? Sent. Sent jechuun erge. Erge. Maallaqa erge. Laal paastiidha waan dabre yoo ergite halee yookiin har'a erge verbi tuun akkasii. Sent jechuunis erge jechuudha. Verbi siriin isaatiis yoo sitti gad dabarrete sing verbi tuun singii maali? Sang aate sung garte tartakka asitti verbi waan irratti yaa'aa ta'a singiin kun aate asitti uute. Kanaaf maal jechuudha? Sing jechuun faarfachuu akka jechuuti. Sing jechuun gaa sirbuudha mire yeroo takka gisee waa sirbitee sing jettaan gaa faarfachuudha. Sang jechuun sirbuu yookiin sirbe akka jechuuti. Sung jechuun immoo dila godha verbi siriin isaa sirbame jechuudha ta'a. Kana yoo dabarte sleep verbi waan slept verbi tuu slept verbi siriidha. Amma garaagarummaa isaa liqii ilaale jechoota kana. Sleep jechuun maal jechuudha? Rafuu jechuudha. Slept jechuun immoo rafee. Rafuu jechuun maal? Sleep jecha. I slept tonight yoo jee ani eda rafe jechuuti. Yoom rafte? Eda. Verbi tuun isaa slept ta'a. Verbi siriinis akkasumatti slept ta'a jechuudha. Yeroo gama kaanitti dabarru verbi waaniin speakidha. Verbi tuun speak maali? Spoke. Verbi siriinoo spoken. Adda baafadhu. Speak jechuun maal jechuu jalqaba? Speak jechuun dubbachuu jechuudha. Haasa'uu dubbachuudha. Speak jechuun dubbachuu jechuudha. Spoke jechuun immoo dubbatee jira. Yoom dubbate halee yookiin dabre waan dabre. Spoken jechuun immoo dubbatame. Spoken jechuun maal jechuudha? Dubbatame. Dubbatame. Spoken. Spoke. Speak. Spoke. Spoken. Verbi siriin akkasi. Stand. Stood. Stand jechuun maal jechuudha? Dhaabbachuu. Stood jechuun verbi tuudha. Dhaabbate akka jechuuti. Dhaabbate jechuudha. Akkasii gaa seef godhaa deema. Take verbi waaniidha taking. Taking kun dhufee verbi tuurra maal ta'a? Talk. Jaallaa ilaallikkitti. Talk. Verbi sirii irratti immoo taken. Taken. Akkasi. Take jechuun maal jechuudha? Fudhadhu jechuu bara. I take it. Fudhadheera. You take ni fudhattaa? I take jechuun maali? Fudhachuu. Fudhachuu jechuudha. Yookiin fudhadhu akka jechuuti. Talk jechuun immoo fuudhee akka jechuuti. Fuudhee. Amma wantaan as kaa'e eenyu fuudhe? Isaa fuudhe. Gisee jechuun yoom fuudhe? Halee waan paastii agarsiisa. Ta'uu jechuun fuudhe jechuudha. Taken jechuun immoo fudhatamee jechuudha warra biraatiin. Taken jechuun akka waan accepted akka waan ta'etti jechi tokko hiikni isaanii fudhatamee jechuudha. Teach verbi waaniidha. Taught verbi tuudha. Taught verbi siriidha. Teach jechuun maal jechuudha? Verbi waan irratti barsiisuu akka jechuuti.
waan takka barsiisuu jechuudha. Teach godhuudhaan I teach you siin barsiise jechuudha. Barsiisuu jechuudha teaching. Taught jechuun immoo barsiise akka jechuuti. Paastiidhaan barsiise maa ooniise. Kana yoo dabar tell, told, told. Tell jechuun maali? Himuu. Himuu jechuun bara waan takka himuu seeneessuudhaan. Told jechuun immoo himeta paastiidha waan ta'eef hime jechuudha. Verbi siriin isaatis tolduma. Himuudha kun immoo hime laal paastii akka ta'e. Think, thought, thought. Think jechuun maali? Yaaduu. Think jechuun I think gisee jettu akkaan itti yaadu gisee yaadu jechuun think jechuun yaaduudha. Thought jechuun yaada. Artee yaada. Thought'n verbi siriin isaas akkasuma. Understand verbi waanidha. Understand, understood, understood. Verbi waanin understand. Kaan immoo oo lama fide lafa kanatti. Verbi tuu verbi siriinis. Maal jechuudha? Hubachuu jechuun understand jechuun hubachuu. Understood jechuun immoo hubate akka jechuuti. Hubate. Inni maal hubate? Kana hubate. Paastii agarsiisa. Dhugaa dubbachuuf were, wore, worn. Amma kanaga likkite dabaafadhu laal bakka tana. Were, wore, worn. Inni hundinuu jechuma kana barbituu gisee ta'u woorta. Wear jechuun maal jechuudha? Uffachuu jechuudhaan. I wear jackets. Yoo ta'e jaaketaan uffadhe. Akkasi. Wore jechuun immoo uffate ta'a. Uffate. Eenyu uffate? Yoom uffatee dhufa laal paastii ta'uu agarsiisa wooriin. Worn jechuun immoo uffate akka jechuuti yookiin worn jechuun akka waan wornuma bakka akkasuma qabadhu. Wine, worn, worn. Wine jechuun verbi waan yoo ta'u verbituun isa kana verbi siriin isa kana. Wine jechuun maali? Moo'uu. Amma fakkeenyaaf kubbaa miilaa takka taphattee wine godhu jechuun maali? Moo'uudhaan akka finish jechuuti. Moo'uu. Worn, worn. Verbituu fi verbi siriin isaa wal fakkaata. Worn jechuun maali? Moo'e akka waan jechuuti. Kuni moo'uudha, kuni moo'e. Akkasii garaagarummaan isaanii. Qalbeeffadhaa asitti write verbi waanii, wrote verbituu, written verbi siriidha. Write jechuun maal jechuudha? Laal garaagarummaa qaba bari jechummaan kunuu gisee verbi waanii verbituu ta'u garaagarummaa qaba. Write jechuun maal jechuudha? Barreessuu jechuudha. Barreessuu jechuudha. Wrote gisee nuuru barreesse ta'edha. Paastiidha waan ta'e barreessee akka qaleen barreessee. Written yeroo inni garuu written barreeffame. Barreeffama jechuudha. Written gisee barreeffama. Barreessuu barreesse barreeffama. Written jechuun akkasi. Qabadhuu dubbi bal'oo. Qalbeeffadhuu yaaqi. Qal'aalitti hubattaa waan ta'eef likkitti qalbeeffadhu. Accept, accepted, accepted. Dhugaa dubbachuuf asitti accept, accepted, accepted. Paartiiwwan dabran keessatti jarreen kana ilaallee jirra irra deebi'ee accept jechuun simachuu jechuudha. Accept jechuun fudhatama argateera jechuudha. Allowed, allow verbiilee kana ilaallee jirra paartiiwwan dabran keessatti. Begin jalqabu dhiira ture asitti barbaadatti bigaan ta'a asitti bigan ta'a paartiiwwan dabran keessatti isaan kana cufa ilaallee jirra. Katii waan ta'ee kaam jechuun dhufuu yookiin kottu jechuudhaame. Kaamiin kun verbituun isaa maali? Came. Dhufuu dhufe akka waan jechuuti. Dhufe jechuudha. Paastiidha waan agarsiisu. Paartiiwwan dabran keessatti isaan kana ilaallee jirra. Isaan keessatti argachuu dandeessa.
Gamanumaan bira dabarraasi. Dhugaa dubbachuudhaaf as keessatti jechiin ani irra utaalee yoo kan jiraatu taate dhiifama amma jecha akka fakkeenyaaf amma verbi 1 sit jedhu kana fa'aa irra utaaluu hin dhabu. Sit jechuun verbi 1 yoo ta'u sat verbi 2 sat verbi 2 dha. Sit jechuun amma fakkeenyaaf sit down ጊዜ ጃማን ነኝ ታኡ ዋን አንተ sit down ገታ ጊዜ ጃ saniifuu sit jechuun san maali taa'uu jechuudha verbi 1 dha ni jijjiirama waan ta'eef verbi 2 saatiidha saati jechuun taa'e verbi past agarsiisa waan ta'eef taa'e jechuudha verbi 3nis akkasuma jecha kana qalbeeffadha paartii biraatiin amma walitti deebinutti asumaaniin nagaatti isiniin ja'a sirritti irraa baradhaa sirritti hordofaa irra deddeebisaa dhaggeeffadhaan isiniin jedha. Galatooma.